O emmeni waggoota saglan darban odeeffannoo waayitaawaa tamsaasuun ummataaf sagalee ta'ee dirree miidiyaa walabaa bal'isuu fi jijjiirama siyaasaa Itoophiyaa fiduu keessatti shora ol'aanaa taphatee jira. Amma ammoo tamsaasa isaa bifa hawwataa fi si'ataa ta'een isin biraan gahuufi teeknooloojii biraa faana tarkaanfachuuf sochii haaraa jalqabee jira. Odeeffannoo qulqulluu fi waayitaawoo qophiilee hubannoo keessan gabbisanii fi rakkoo ummataa saaxilan OMN irraa argachuuf YouTube OMN, Telegraamii, Twitter, Facebook, Websaayitii fi Saatalaayitii OMN nu hordofuu dandeessu. Sagantaalee OMN ammaa amma tamsaasuu argachuuf jalqaba YouTube OMN subscribe godha. Itti aansoon laayik waahilota keessaniif ammoo sheer gochuun maatii OMN akka ta'an godha. Sagantaa OMN gadhiisu saffisaan akka isin bira ga'uuf mallattoo bilbilaa kana cuqaasa. Biyya feetan jiraatanii OMN tumsuu yoo barbaadan YouTube OMN join kan jedhu tuquun miseensa taatanii waan dandeessannuuf arjoomuu dandeessu. Akkasumas karaa peepaaliitiin bakka feetan teettanii miseensa OMN ta'uun ji'aan yookaan waggaan waan dandeessan OMNiif gumaachuu dandeessu. Hawaasni Oromoo Ameerikaa keessa jiraatan ammoo karaa Zeliif Kaash Appiitiin OMN cinaa dhaabbadhaa wayita jennu kabajaa waliin. Doolaarri takka isin OMNiif kennitan sagalee ummata sagalee hin qabneeti. OMN ummataan ummataaf.